Nagasini fatau. Nagaan nuuf haa ta'u. Shaadaa qabachuu barbaada garuu hojii qabaan mana qabsiisuu dandeessu. Allahu akbar. Maas hin qabsiifne sila. Hojiin keenya maali? Amma si guddisee si qabsiisa. Tigistii bara meeqa waliin lallabaa turre. Allahu akbar. Akkasi boo. Murannoo. Inshallah. Tigeen as nu baasaa qoyime. Tigee wal beeyna. Wallahi. Kaafadhu tigee. Ajiib. Subhanallah. Abbaa manaatiif haadha manaa. Sargii isaanii silaa naan dhaqa silaa gaafa sana. Hiraadhee urjii. Hin dhayitu silaa. Ajiib. Mashallah. Allahu akbar. Anaa dhufu. Ayyee. Tigee nagaan siif haa ta'u. Jirtu? Nagaa. Fayya qabdaa? Naguma. Yaasin bee rabbi si haa laaffisu wal beeynaa yeroo hedduu turtee yaani pheenxedha moo ortodoksii? An ortodoksiidha. Ortodoksii turtee yaani hangam takka turte tiktookii kan nu jalasa? Gaafiis gaafachuu yeroo dheeraa. Ji'a guute garuu. Ajiib. Falmii kana hunda daawwachaatuma turte waan gaafii namni walii deebisnu kan akka garte isaanis gaafannu. Mashaallah. Tige islaama fakkaata. Yoo murteeffatte shaadaan qabaddeette? Lakki ani durumaan murteeffadhe garuu naan mijanne malee. Subhanallah. Waan jedhu. Namni gartee gara islaamummaa dhuftu akkana shaffanattee islaamummaa shaadaa qabachuuf si dirqe dhiira taatu ustaatu taatu akka isaan si dubbatee birriin si kan dhiiraa jira siin jedhe jira waa hedduu kanuma jedhanii bara si gaafachumaaf. Lakki ustaas namni akkas naan jedhallee hin jiru ani maatuma keenya keessa jiru jedha. Tole. Hangame umrii teetiin gartee waan isirraan gabaabsa umrii teetiin gartee ortodoksii akka jiru wangeela takka Yesuus Kiristoos bakka itti ani waaqa sin jasee argisiisanii daaqonoonni. Hin jiru. Tole. Gartee eegaas dhufte Yesuus nama Yesuus ergamaadha Yesuus akka waaqan ta'in aboo waaqummaa hin qabne argite moo hin argine? Argeera. Mashaallah. Tole kanaafuu inshallah Yesuus gartee Kiristoo ilma namaa teettee ni amantaa? Nan amana. Yesuus ergama waaqayyoo teettee ni amantaa? Nan amana. Yesuus waaqa qaba waaqa waaqessu waaqa sagaduuf qaba jettee amantaa? Tole waaqayyoon akka hin duune ni amantaa? Nan amana. Nabi Muhammad ergama xumuraa ta'uu ni amantaa? Islaamummaanis amantii dhugaa ta'uu? Nan amana. Mashaallah. Gara shaadaa deemna jara keenya sitti hin dheeressu inshallah. Quba kee tokkicha ol qabadhu. Bitaamoo mirga. Mirga qabadhu inshallah. Tokko waaqni jechuun waaqumarra jiraa jechuun Yesuus gara waaqaa olaalaale yaa abbaa jedhaa miti. Tole na jalaa jette inshallah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وأن عيسى عبد الله ورسوله أني رقم بها ربي تكم عليك أنك أنجبر منجر محمديس قربتش إساتي في ergama isaa kan xumuraa ta'uu isaa hubadhee baradhee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Isa yookiin Yesuus Kiristoos. Rabbii miti. Ilma Rabbiis miti. Garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii. Kan saba Israa'eliif Rabbiin erge. Hubadhee. Aboo waaqummaas akka hin qabne. baradhee
baradhee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. arraba kiyyaan dubbadheen Yaa Rabbi Islaamummaa irra na jiraachisi. yaa Islaamummaa irratti na kaasi. islaamummaa irratti na kaasi. Jireenya bara bara isii irratti naa kan. jireenya bara bara isa irratti naa kenni. Maasha Allah. Allahu Akbar. Tigiste bagara Islaamummaa dhufte obboleettii ta'u. Iyyesuus hin ganne galanni Rabbiif haa ta'u. Rabbi isa marse godhe alhamdulillah. Osoo lubbuun jirtu ilma namaa waaqessuu dhiiftee gara Rabbii ilma namaa uume. Isa bareedduu tana godheessi uume. Ana gartee kanaas uume. Uumama hunda uumeef masakamte. Iyyesuus hin ganne. Arra dhugumaan Iyyesuus itti amante. Arra gartee Yesuus Kiristoos itti amante. Arra Waaqayyoo dhugaa argatte. Arra gartee dhugaa gartee irratti jiraatan argatte. Alhamdulillah. Naman waaqessinu, dhiiran waaqessinu, malaa'ikaan waaqessinu, shamaran waaqessinu, uumama tokkoon waaqessinu, uumaa tokkicha. Ana malee Waaqayyoon biraa hin jiru jedhu san argatte. Alhamdulillah baga Rabbiin gara Islaamummaa si fide si jaalatee egartee namni an Islaamummaa siif hin kennine Waaqayyoo si kenne. Rabbiin masakamte isaaf eeyyee jette akka inni fadhasaan raawwatte. Rabbiin jiru bareedu si haa jiraachisu. Bakka jirtutti Rabbi sitti haa tolchu. Barattee nama aqlii qabatu Quraanaas Wangeelaas barattee maatii teetirraas waa hedduu ganaa si mudata. Galgala kana hedduu argita. Garee si deeggartuu fi garee si arrabsitu, garee si eebbistuu fi garee si abaartu hedduu si dhufa. Koomentii adda addaatiin waa hedduu jireenya biyya lafaa kanatti arguutes. Jabaadhu iska maqaabir malee maatiin nama wajjin deemtu eegati duute si wajjin deemtu. Abbaan mana, haati mana, qabeenyi kan kee waan ni takka warri TikTok irra jiru kun hundi kan si jaalatuuf kan si jibbu si wajjin deeman. Hojii tee gaarii fi hamtuutu si wajjin deema. Guyyaa firdiitii fi hojumateetu si farada. Walii gallee nama takka Yesuus Kiristoos waa takka gochuu hin danda'u. Biyya lafaa irrallee aaboo ta Waaqayyoon itti kanneen raawwata malee dinqii Waaqayyoon raawwadhu jedheen harka isaatiin nama Naazireet kanaan dinqii adda addaa akka hojjetuuf jedhe Phaawulos itti kanne jedha. Yesuus Kiristoos fadhakootiin uumaa raawwachuu hin danda'u jedha. Yesuus Kiristoos abbaan na caala abbaa biraa hin dhufe hoo Yesuus Kiristoos kan hin argame jedha. Warra koolota badan duwwaa fi hin argame jedha. Kanaaf Yesuus Kiristoos yoomiyyuu kaleessaas isuma arraas isuma boruus isuma nama ta'e dhufe ilmi namaa nama bade oolchuuf dhufe. Istifaan